అశమా హరకఫునే జాలతంతోని ఫీ కబజంతోని రుడప్తోని సేనా తూప్ నగేంగికో కంజాలలా కబజా ఇట్టు సింజిర్తాన్ హుండెత్తి సినాగా కబు హాటల్లే వీడియో బ్రాతే నిసిని దేవేజ్రా వీడియో హాట కబట్టే సిని దేవే అమ్మతియు ఫుల్లికే మాలి ఉరుమి మలే నుడుల్లో మమ్మాలి పొలిత్తిను శుంతూర్ మాలి ఫక్కసుమ బుగురింగర గర తలంగర గర మాలి నుర్రతి బహా కంజరు కబట్టే సిని దేవేజ్రా యచ్చుడా warri chaynali kanaf harawantata namutuyu subscribe gochuudhan gara maatii keenyatti dabalamaan isiniin jedha akkasuma lattuu notifikeeshin aduratti isinii dhuftusan irratti yeroo tokko gattuquudhaan akka viidiyoon gaddhiisan akkasin bira ga'u taasisaan isiniin jedha jechuudha viidiyoo kaleessa isinii gaddhiisisan irratti warri gaafii jalatti na gaafatanii viidiyoo haga dhumaatti osoo hordoftanii baay'ee irraa bu'aa argattanii yookaan ammootuyyuu wannan achirratti barsiise sun isiniif ifataa jedhee yaada dhugumatti kaadhe waa'ee dhibee santaarotii sanirratti dhibee santaarotii akka yaala hin qabne hundi keessan hundi beeytan jechuudha yaala dhabuusaa namni mana yaalatiin oppereeshinii ta'ee lammata deebee itti deebu kun akka yaala hin qabnedha akkasuma waa hundaafiyyuu mana yaala deemtanii kan gazzaba keessan fittan malee inni deebee isinitti deebuusaa ni beeytan jechuudha. Kanaaf ammootiyyuu namni dhibee kanaan rakkachaa jirullee baay'eetu jira ammas namni hin dhageenye viidiyoo san keessa seentanii akka daawwattanii dawaa ani isiniif qopheessanitti akka fayyadamtan abdiin qaba jechuudha akkasumas ammootiyyuu nama isaan rakkataa jiraniif sheerillee akka gootan abdiin isinirraa qaba jechuudha rakkataan baay'ee jira keessattuu manguddoonni namoonni guddaan harka qalleeyyiin kan dhibee kanaan baay'ee rakkatanii waan ittiin mana jaalaa deeman kan dhaban baay'ee isaaniitu jiraachuudha keessattuu jireenya biyya keenyaatiin amma ka'amu jiru ka'amma irra jiru kanaa wal qabatee baay'ee ulfaataadha waan ta'eef wanni marti widdii ta'ee jira dhugumatti jechuudha kan ammootuyyuu waan hin yaaddamneen waan mana keessatti itti fayyadamaniin yoo irraa fayyan gaariidha jechuudha kanaafuu hundi keessanuu namni hin dhageenye seentanii akka laaltanii namoota kanneen illee sheera akka gootan abdiin isinirraa qaba jechuudha. Kanaaf gara viidiyoo keenya kanadha isinii qopheessetti dabarra jechuudha kabxilee haga jaawayii qabatte isinii deebee jira yoo nu maal goone fuulli keenya walitti butama yoo nu maal goone fuulli keenya walitti nu shuntuura akkasuma immoo xalaan garagaraa nurratti bahaa akkasuma finniisni nurratti bahaa isa jedhuudha jechuudha kanana ni qabatte isinii deebi'e tokkoffaa irratti harkaan fuula keenya tuttuquu jechuudha harkaan fuula keenya. Yeroo nuti tuttuqnutti afaan ta'aa ija jala ta'aa boqorra ta'aa harka keenya walumaa galatti harka keenya fuula keenya kan tuttuqnu hundi ta'e yeroo malee walitti nu butamuu danda'a jechuudha fakkeenyaaf harka keenya kan amma boqoo akkanatti kan qabannu ta'e adda dura kan qabannu ta'e fuulli keenya uumamaan qibaatii qaba qibaatii sun ammootiyyuu adaduma nu harka keenya tuttuqnuun irraa bahaa deema. Fuulli keenya kaa yeroo kana walitti shunturoo bichaa miti tuttuqqinnu amma fuula keenya tuttuqin finniisallee akka nurratti baasu taasisa jechuudha tokkoffaa irratti lammaffaa irratti meekaappii dibachuu meekaappii yeroo dibattan kaa fuula ofii kana of qayyaruudha yookaan ammootiyyuu kan gurraacha ta'u yoo ta'e gara diimatti diiman gara adiitti akka jijjiiramu kan taasisu meekaappii yookaan ammootiyyuu meekaappoonni kunneen hundi isaaniitiyyuu keemikaala of keessaa qaban jechuudha kan bifa jijjiiru kun keemikaala cimaa of keessaa qabanii keemikaalli kun ammootiyyuu fuula namaatiif gaarii hin ta'u urmii keessan malee walitti isin akka nama guddaa isin fakkeessuu danda'a jechuudha urmii keessan malee isin dulloomsuu danda'a yookaan ammootiyyuu ija jalaa walitti shunturtuu addurraa walitti shunturtuu danda'a jechuudha kanaafiyyuu. Meekaappii osoo dibachuu baattanii fuuluma keessan kan uumamaa saniin wantoota akkan akkan isin miidhu kanaan harkuma keessaniin kan ofitti fiddan kana irraa of qusattanii fuuluma keessan kan uumamaatiin jiraattanii baay'ee gaariidha natti fakkaata ani nama meekaappii dibatuu fi baay'inaanis waan akkanaa kun mul'atu jechuudha keenya irratti yaa ta'u iyyuu warri adiin kunniin meekaappii fuula isaaniitti irraa hin dhabamu. Ni baay'atan jechuudha isaan fuula ni waxxaratanii amma fakkeenyaaf dubartiin keessattuu warri beerut keessa jiran beeka beerut kana keessa dubartiin waggaa 60
dubartii keenya kan Itoophiyaa waggaa 30 wali fakkaatan. Isaan fuula isaanii ni waxxaranii. Meekaappii osoo hin dibatin gadi hin bahanii. Meekaappiin ammoota iyyuu fuulaaf gaarii miti. Dhugumatti ni shuntuursa jechuudha. Isaan ammoota iyyuu fuula isaanii ni waxxaranii jechuudha. Mana yaalaa deemanii birrii baay'ee baasaniit fuula isaanii ni waxxaran jechuudha. Fuulaa fi harka isaanii yoo kan wal biratti ilaaltu nama guddaa harki isaa ni xoxolloga miti akka fuula akka dargaggeessaa fi amma fakkeenyaaf namni guddaa dargaggeessa harki isaa tokko miti. Ammoo namooti biyya kanaa dubartoota biyya kanaa kan argitan yoo ta'e fuulli isaaniitii fi harki isaanii tokko miti. Kanaaf isaan fuula isaanii ni waxxaran yoo kan walitti shunturu ta'e yoosu mana yaalaa deemanii waxxarsiisanii isin jechuu barbaadeti. Kanaaf isin meekaappii hin dibatinaa isin jechuu barbaadeti. Isa sadaffaa irratti saamunaa uffataatiin fuula keessa dhiqachuu. Saamunaa uffataatiin kan fuula keessa dhiqatta yoo ta'e fakkeenyaaf fuulli keenya gogaan fuula keenyaa gogaa kamirrayyuu baay'ee haphiidha. Kanaaf keemikaalli saamunaan uffataa qabu keemikaalli sun kan fuula dhiqattan yoo ta'e baay'ee cimaadha. Xurii baasuu danda'u kun kan fuula dhiqattan yoo ta'e fuula keessan idimee malee yookaan immoo urmi malee walitti isin jalaa butuu danda'a waan ta'e kanaafuu saamunaa fuulaa addatti bitattanii isaan fayyadamuun barbaachisaadha jechuudha. Afuraffaa irratti bishaan ho'aadhaan dhiqachuu. Bishaan ho'aa kana duraan iyyuu ni jira jechuudha warri keenya bishaan ho'aadhaan fuula hin dhiqatin hin jedhani. Kanaafuu bishaan ho'aadhaan fuula yeroo dhiqattanitti bishaan ho'aan qaamni keenya jechuudha fuulli keenya uumamaan zayitii of keessaa qaba. Bishaan ho'aan kun ammoo iyyuu zayitii kana irraa fixa. Amma yeroo hunda kan bishaan ho'aadhaan kan dhiqattan yoo ta'e hin fixa waan ta'eef fuulli keenya ammoo iyyuu yoo kan gogu ta'e osoo walitti butamuu danda'a jechuudha. Kanaaf iyyuu bishaan ho'aa irra bishaan qabbanaa yookaan ammoo iyyuu qorraatu caala jechuudha. Isa shanaffaa irratti kireemii fayyadamtan, kireemii fuulaa ta'u wantoota garaagaraa kan fuulaaf fayyadamtan kan ispiraayideetiin isaa irra tare yeroo fayyadamtanitti kun walitti isin tursu yookaan ammoo iyyuu urmii keessan isin dulloomsu malee bira iyyuu taree dhibee kaansariitiif akka isin saaxilu taasisa jechuudha. Kanaafuu wanta kamiyyuu kan dhuydan, kan nyaatan, kan dibattan ta'ee kan ispiraayideetiin isaa irra tare fayyadamuu dhiisuu hin fayyadamina isin jechuu barbaadeeti. Kireemii ta'ee wantoota garaagaraa, shaampoo yoo ta'u wantoota garaagaraa irra laaltanii kan ispiraayideetiin isaa irra tare fayyadamuu dhiisuu. Jahaffaa irratti fakkeenyaaf kan isin dhukkubu ta'ee kan qorsa baa'istanii fudhattan yookaan immoo dawaa baa'istanii kan fudhattan yoo ta'e sababa dawaa fudhattaniif fuulli keessan isin xalaa'u akka xalaa isin baasuu danda'a jechuudha. Isin xalaa'a, isin gubata. Maaliifis sababa qorsa baay'ee fudhattaniif. Akka qorsa baay'ee isin kan fudhattaniif yeroo isin maal gochuu qabdaniif bishaan baa'istanii dhuguu. Bishaan ammoo iyyuu qaama keessan hundaaf gaariidha waan ta'eef bishaan baa'istanii dhuguu. Akkasuma ammoo iyyuu yeroo ho'aa iddoo ho'aa baa'istanii taa'uu dhiisuu fuulli keessan ni gubata jechuudha. Ho'aa akkasuma ammoo iyyuu qorsa dawaa garaagaraa kan fudhattan yoo ta'e fuulli keessan isin gubachuu xalaa'uu kanatu mul'ata waan ta'eef akkasumas kan aadaan hojjechaa ammoo iyyuu bishaan baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef bishaan dhuguun barbaachisaadha jechuudha. Qabxiilee hagajaha kana kino isinii qabaddee deebi'ee jira. Akka itti fayyadamtan immoo abdiin qaba jechuudha. Kun qorsa fayyadama akkas godhaa osoo hin taane waan isin gochuu hin qabne fuula keessan irratti jechuudha. Fuula keessan tokkoffaa yoo kan of tuttuqqitan ta'e fuulli keessan buguriin tokkoyyuu kan isin irratti bahu yoo ta'e mooti dheeyxee amma kan quban tuttuqqitu ta'e sitti baachaa deema malee sirraa hin qannasu jechuudha. Kanaafuu harkaan of tuttuquun gaarii miti jechuudha. Kanaaf akka jaalattan abdiin qaba. Viidiyoo biraatiin immoo walitti deebina. Agasitti nagaannaa tura. Yoo jaalattan laayik, sheer, koomentii gochuu hin dagatina.